Waan rakkatan tokkoof, wanta gatii baasan tokkoof, wanta gatii malee hafu fakkaata. Waan gatii malee hafu, waan akkasumatti tattaraattamne fakkaata. Waan akkasumatti miidhamne fakkaata. Waan akkasumatti joorre fakkaata. የስንት ዓመት ጉዟችን፣ የስንት ዓመት መከራችን፣ የስንት ዓመት ድካማችን ያለ ዋጋ እንደቀረ ይመስለናል። ነገር ግን ያለ ዋጋ በእግዚአብሔር ፊት የሚቀር ነገር የለም። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። Waaqa fuulduratti wanti gatii malee hafu hin jiru jama. Waaqayyo lakkaa'ee kaffala. Lakkaa'ee kaffala. Lakkaa'ee kaffala. Waaqayyo ifaan ifatti jireenya namootaaf, mana namootaaf, adeemsa namootaaf hin kaffala. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Jecha Phaawulos jedhe sana, namni akkuma facaasetti hammata jedhamu sana hin argine. Waan baay'ee miidiyaa irratti waan baay'ee argina. Jecha tokko masarratti dhiyoo kana waa'ee TikTok irratti waan tokko haaseetu, namoonni baay'een miidiyaa hawaasaa kana irratti ituun beekin gabanaa isaanii mul'isuudha. Mul'isuudha. Waama gaariitti fakkaateetu achi bahaniitu wanta isaan mul'isu haasa'u. Waama gola isaanii mul'isu, wanta gabanaa isaanii, dhoksaa isaanii mul'isu tokkoti gadhiisu. Oromoon gaafa dubbatu maal jedhaa? Namni gaafa afaan banu laagaa isaatu mul'ata. Maal jechuudha? Namni gaafa afaan banu laagaa isaatu mul'ata. Qoonqoo isaa keessatti mul'ata. Kana jechuun maal jechuudha? Of mul'isa. Namni gaafa dubbatu eessa akka jiru mul'isa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Innaa TikTok irratti gaafa ba'anii waay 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 jedhanii, waama gaarii tokko fakkaata, waama cimaa tokko fakkaata, waama darbanii tokko fakkaata, waama laacanii kutanii ba'an fakkaata. Garuu gabanaa gola isaanii keessaa mul'isu jira. Tokko immoo taa'ee jedha, taa'ee namni hubataan taa'ee qalbiidhaan. Qalbiidhaan jara laala. Ayi jedha. Isin miti, torban 2 torban 3 dubartii isa taatu, dhiira isa taatu. Torban 2 torban 3 sirbiti. Isa booda irratti tarabaarra tsat jim jim godha jechuudha. Hin argine kan? Hin argine? Waan baay'ee argaa oolla. Waan baay'ee dhagaa oolla. Inni kaan bakka nan deema dhaqee finyootti of ka'a. Nan deemaa jira, ciao, warri biyya lafaadhaa ciao. An gara abbaa kootiin deema. Gara abbaa kootiin deema dhaqee finyootti of ka'a. Finyootti of ka'anii gara abbaa ofii dhaquun jira. Jira Akkas bartanis finyootti of ka'anii gara abbaa ofii dhaquun hin jiru. Tu gara si waliin dhaqan isin. Ciao ciao, gara si waliin dhaqan tu jedheen isin. Finyootti of ka'anii gara abbaa ofii dhaquun hin jiru. Inni kaanoo isa tokko arrabsa, isa tokko arrabsa, isa tokko jecha jedha, isa tokko madeessa, isa tokko dha. Namicha bulluqa zayitiidhaan irratti dhangala'e hin beektani? Dhoksaa qabu miidiyaa taasise, ana taasise. Torban tokko fuula dura wanta naasaa ture. Ituu torban buliin wanta irratti ta'e. ሰው የዘራውን ያንኑ ያጭዳል። Gatiidhaan kun gatii lakkaa'ee fide Waaqayyo. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Asumaan ergaa isinii qaba. Namoonni gaafa haasoftan miidiyaa irrattis haa ta'u. Miidiyaan baay'ee hin tuffatamu miti. Miidiyaan TikTokiinis, Facebookiinis, wantoonni adda addaa, YouTubeiinis waan gaarummaadhaaf dhufe. Garuu namoonni immoo gara biraatti kan jijjiirratan immoo jiru. Qabaasaa wallaaluudha. Ittiin hojjetta taanaan miidiyaan jiru businessiif si gargaara, hojii hafuuraaf si gargaara, waan baay'eef si gargaara. Ittiin hojjettu taanaan immoo, irratti immoo wanta tokko tokko agarsiifta taanaan, ofumaa of saaxilta. Kan maaliif akka inni dhufe hin beeku ani, kana miti ergaa koo. Ofumaaf saaxilta, mana kee saaxilta, gola kee saaxilta, jireenya kee saaxilta, adeemsa kee saaxilta. Ammam akka geessu kiiloo keetii namootatti hin ta'an, kiiloon koo 56, kiiloon koo 70, kiiloon koo ammas hidhattee namootatti himachaa jirta. Eessa akka ati jirtu beeku baru. Wanta immoo hojii sirrii, businessii haa ta'u, hojii hafuuraa haa ta'u, irratti hojjetta taanaan immoo amma sana deemta. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Innaa gatii sii qaba jedhe Waaqayyo. Haleluuyaa. Mee wanti hin dadhabu gatii naa qaba jedha. Hojii hafuuraa keessatti wanta hin dadhabu gatii naa qaba jedha. Gaarummaan hojjedhu keessatti wanta hin hojjedhu gatii naa qaba jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sagaleen Waaqayyoo egaatii Zeenaa isaa macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 7 irra dubbisneerra, obboleessi keenya dubbiseera. እናንተ ግን ለስራችሁ ብድራት ይሆንላቸው ዘንድ ይላል። Gatii isinii qabaate, jabaadhaa. Jabaadhaa, gatii isinii qabaate. Kana jennee gaafa darbinu, ድካማቸው ዋጋ የሚያገኘው መቼ ነው? Dadhabbiin keenya gaafa yoomiidha kan inni gatii qabaachuu isaa huban? Tokkoffaan አካሄዳችን ከእግዚአብሔር ጋር ስናደርግ sanamma dubbachaa oole. Gatii qabannee kan hin abdannu, akka nama doolaarii lakkaa'utti kan hin eeggannu, akka nama qarshii baankiidhaa fudhachuu dhaqutti kan hin eeggannu yoom gaafa jedhamu, gatii yoomnaa qaba gaafa jedhamu, deemsa keenya Waaqayyo wajjin gaafa godhan, adeemsa keenya. ሃሌሉያ። ስንኖር ከጌታ ጋር፣ ስንመላለስ ከጌታ ጋር፣ ስንሰራ ከጌታ ጋር፣ በህብረተሰቦቻችን መካከል ስንመላለስ ከጌታ ጋር፣ ብቻችን ስንመላለስ ከጌታ ጋር ሲሆን ዋጋ አለው። ሃሌሉያ። Gatii nuu qaba, gatii nuu qaba. Gaafa nuyi adeemsa keenya Waaqayyo wajjin godhan, Waaqayyo wajjin. Akkana jedhe sagalee Waaqayyo Seera Uumamaa boqonnaa 6 lakkoofsa 9 irratti, Nohi adeemsa isaa Waaqayyo wajjin godhate. አካሄዱ ከእግዚአብሔር ጋር አደረገ ይላል። Adeemsa isaa Waaqayyo wajjin godhate. Nohi yeroo namni asiin asiin sirbu, yeroo namni asiin asii waan barbaade hojjetu, duukaa deemee sirbu, duukaa deemee waan barbaade hojjetu, duukaa deemee olii gadi hin dha'u. እሱ አካሄዱን ከእግዚአብሔር ጋር አድርጎ ይንቀሳቀሳል። ምን አገባኝ እያለ፣ ሃሌሉያ። Maaltu na rakkisechaa adeemsa isaa Waaqayyo wajjin godhatee deddeebi'a. Maaltu na dhibe? Warra sirbu wajjin maafan sirba? Warra quufee olii gadi caffaru wajjin maaliifan caffara? Maaltu na dhibee jennaanan isaan wajjin fiiga? Ani adeemsa koo Waaqayyo wajjin godhadhaniitu adeemsa isaa Waaqayyo wajjin godhata. Mee warra adeemsa keessa Waaqayyo wajjin godhatanii deddeebi'aa jirtan. Waaqayyo baraaf jireenya keessa na eebbisu. Haleluuyaa. Gatii keessan immoo kan isinii laatu ana miti, Waaqayyoodha. Ameen, ameen, ameen። አካሄዱን ከእግዚአብሔር ጋር አደረገ። Dhaqaan Seera Uumamaa boqonnaa 6 dubbifadhaa. Yeroo namoonni quufanii sirban, yeroo namni ol fuudhu, yeroo namni mana ijaaru, yeroo namni biqiltuu adda addaa dhaabu, yeroo namni waan baay'ee hojjetu, waan baay'ee yeroo namni hojjetu, inni maal hojjeta? Sagalee Waaqayyoodha. Markaba ittiin Gooftaa wajjin, Waaqayyo wajjin adeeman hojjetata. ችግሩ እያለ፣ መከራው እያለ፣ በጣም ስቃይ ያለ፣ ነገር ግን ከጌታ ጋር፣ ከእግዚአብሔር ጋር ለመሆን በቃ ያለውን ሁኔታ ያመቻቻል። Inni gara biraan achuma Seera Uumamaa boqonnaa 5 irratti lakkoofsa 22 24 irratti gaafa dhaqxanii dubbifattanii, ሄኖክ አካሄዱ ከእግዚአብሔር ጋር አደረገ፣ አልተገኘውም ይላል። Adeemsa isaa Waaqayyo wajjin isaa godhate hin argamne Henook jedha. Macaafa Qulqulluu keessaatii namni ol fudhatamee achumaan hafe tokko Henook nama jedhamu. Henook nama jedhamudha. Butamedha Henook. ምክንያቱም አካሄዱ ከእግዚአብሔር ጋር አድርጓል። Deemsa isaa Waaqayyo wajjin sababii godhate. Yeroo hundumaa adeemsi isaa, jireenyi isaa Waaqayyo wajjin sababii ta'e, wanta qulqullaa'aa, wanta gaarii, waan Waaqayyotti tolu hojjeta sababii ta'e hin argamne, ol fudhatame. Ol fudhatame. Ol fudhatame. Galanni Waaqayyo qaba. Kanaaf hin jedheen, gatiin keenya ammas Waaqayyo kaffaluu hin danda'a. Turees Waaqayyo kaffaluu hin danda'a. Hin kaffala garuu Waaqayyo. Heenookiif ituma inni deemaa jiru, ituma inni adeemsa isaa Waaqayyo wajjin godhatee fi fiigaa jiru, Waaqayyo goonaan fudhate. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ሃሌሉያ። Carraan Heenookiin qaqqabe sinaa qaqqabu. Mee ameen jedhaa. Carraan Heenookiin qaqqabe sinaa qaqqabu. Adeemsa Waaqayyo wajjin adeemu. Adeemsa Waaqayyo wajjin adeemu. Faana Waaqayyoo hordofu. Haleluuya. Jireenya Gooftaan jiraate jiraachuu. Ameen, ameen, ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Adeemsi keenya kana ta'utu irra jiraata. Adeemsi keenya gaafa kana ta'u, gatiin keenya balbala irra jira. Gatiin keenya gara keenya dhufaa jira. Maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifamu. Gatiin kee lafa jira. Gatiin keenya lafa jira. Haleluuya. Gooftaadhaaf galanna ta'u. Inni gara biraan Waaqayyo fuulduratti turtii keenya Waaqayyo fuuldura gaafa godhan. Dubbiin keenya Waaqayyo fuuldura gaafatama. ቆይታችን በእግዚአብሔር ፊት ሲሆን እግዚአብሔር ዋጋችንን ይከፍላል። ሁል ጊዜ በቃ የምንቆይበት በእግዚአብሔር ፊት ሲሆን፣ የምንቆይበት ሁል ጊዜ ከእግዚአብሔር ጋር ሲሆን፣ ቆይቼ እግዚአብሔርን ደጅ ጠናሁ ይላል ዳዊት ሲናገር። ቆይቼ እግዚአብሔርን ደጅ ጠናሁ፣ እሱም ዘንበል አለልኝ። Turtii keenya gaafa Waaqayyo wajjin godhannu, Waaqayyo gatii keenya nu baatee dhufa. Gatii keenya nu baatee dhufa. Gatii keenya nu baatee dhufa. Gatii keenya nu baatee. Haaleluyyaa. Gatii keessi baatee dhufa, obboleettii, obboleessa. Turtii kee Waaqayyo wajjin godhannu. Ameen, ameen. Turtii kee yeroo hundumaa iddoo ati turtu mana Waaqayyoo keessaa ta'u. Fuula ati turtu fuula Waaqayyoo dura haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Waaqayyo gatii kee lafa buusu. Waaqayyo gatii kee sii baatee dhufa. Waaqayyo gatii kee sii qabee dhufa. Sii kaffala gatii kee. Turtiin keenya garuu fuula Waaqayyoo dura haa ta'u. Haaleluyyaa. Turtiin keenya garuu fuula Waaqayyoo dura ta'uutu irra jiraata. Maqaan Gooftaa bara baraan eebbifamu. Namni Waaqayyo Imbaaqoom gaafa dubbatu maal jedhaa? በመጠበቂያዬ ላይ እሆናለሁ። እግዚአብሔር ስለ ክርክሬ እስከሚመልስልኝ ድረስ እዚሁ በመጠበቂያዬ ላይ እሆናለሁ። Asuma dhaabadheen Gooftaa jedhe. Asuma dhaabadheen Gooftaa jedhe. Amma Gooftaan waan ani barbaadu sana yookaas falmiin ani falmaa jiru amma naa deebisutti as dhaabadheen Waaqayyoon eega. አንዳንድ ሰዎች ምን ያደርጋሉ መሰለህ? Namoonni tokko tokko Waaqayyo fuuldura dhaabatanii hin kadhatu. Gaafa Waaqayyo immoo barbaacha immoo achi hin jiran, iddoo gara biraa jiru. Iddoo gara biraa jiru. Kadhataniiru. Namoota baay'ee kadhachiifataniiru. Waaqayyo kana naaf godhanii kadhachiifataniiru. Waaqayyo gaafa inni barbaacha dhufu achuma bakka sana jira. ስለዚህ ምንድን ነው ማድረግ ያለብን? እዛው ቆይተን እግዚአብሔርን መጠበቅ፣ እዛው ቆይተን እግዚአብሔርን መፈለግ። Kanaaf Waaqayyo nama akkamiidhaaf gatii isaa laata gaafa jennu, nama dhaabatee Waaqayyoon eeguu danda'u. Nama dhaabatee Waaqayyoon eeguu danda'u. በመከራ ውስጥ ይሁን፣ በእሳትም ውስጥ ይሁን፣ በተለያየ ጦርነት ውስጥ ይሁን፣ nama dhaabatee Waaqayyoon eeguu danda'uuf Waaqayyo gatii isaa baatee። ሃሌሉያ። እሳት ውስጥ ያለፉ አሉ። ወይም ማን ነው እስር ቤት ውስጥ ያለፉ አሉ። በተለያየ ነገር ውስጥ ያለፉ ሰዎች አሉ። ግን በዛ ሁኔታ ውስጥ አልፎ እግዚአብሔር ይጠብቃሉ። Haaluma sana kee darbanii, haaluma sana kee dhaabatanii Waaqayyoon eegu. Elaa jedhan Daani'el faa, elaa abiddi kun yoo nu nyaates yoo nu baases akka barbaade nu haa godhu maleessaati. Nuyi waaqolii tolfamaa keessa ittiin sagannu Waaqa dhiifneera. Waaqolii tolfamaa keessa ittiin sagannu. Yoo barbaade waan barbaade nu haa godhu malee. Abiddi sin dachaa torba bobeessitan waan barbaade nu haa godhu maleessaati. Nu isa sin jettan kanatti hin sagannu jedhan. ከዛ በኋላ እግዚአብሔር ከቻለና መጣ ይላል። ሃሌሉያ። እኔ ከእናንተ ጋር ነኝ። ሃሌሉያ። አራተኛ ሰው መጣና ጣልቃ ገባ። ዛሬም በሕይወታችሁና በነገራችሁ መካከል እግዚአብሔር ጣልቃ ይገባል። አሜን፣ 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 አሜን። Waaqayyo dhimma keessan gidduu isinii galaarras። Haaleluyyaa. Dhaabattanii murteeffattanii abdiidhaan Waaqayyoon eegaa jirtu yoo ta'an, Waaqayyo dhimma keessan gidduu dhufee isinii gala. Haaleluyyaa. Warra dhaabatanii Waaqayyoon eeggatan jalaa calin jedhu Waaqayyo. Calin jedhu Waaqayyo. Dhufee dhimma isaanii xumuraaf Waaqayyo. Dhufee hojii isaanii hojjetaaf Waaqayyo. Hojii keessan isinii hojjeta Waaqayyo. Eeyyee. Galanni Gooftaa baata. Hojii keessan isinii hojjeta. Haaleluyyaa. Hojii keessan isinii hojjeta። ቆማችሁ እግዚአብሔርን ከጠበቃችሁ ዋጋችሁ በከንቱ አይጠፋም። Inni gara biraan gatiin keenya dadhabbii gaafa argatu waan lamaan tokko dubbadha ammas. Inni tokkoffaan hangafummaa baatee isinii dhufa Waaqa. Hangafummaa. Haaleluyyaa. Hangafummaa baatee isinii dhufa። ማነው በኩር ከተባለ በእግዚአብሔር ፊት የሚሆን Abrahaamiin fudhatanii ilaaltanii, Abrahaam abbaa saba baay'ee godhee kaa'e Waaqa. Sababiin isaa yeroo hundumaa Waaqayyo wajjin jiraata. Jireenya rakkinaa keessattis, jireenya bal'inaa keessattis, jireenya baay'ee namatti toluuf namatti hin tolle keessattis. Abrahaam adeemsi isaa Waaqayyo wajjin, jireenyi isaa Waaqayyo wajjin, yoo rakkates yoo bal'ates Waaqayyo wajjin jiraata. መጨረሻ ላይ እግዚአብሔር ምን አደረገ? Abbaa saboota biyya lafaa hundumaa, galanni Waaqayyo, angafa godhee kaa'e Waaqa. Angafa godhee kaa'e. Haleluuya. Angafa si godha Waaqayyo. Ameen, ameen, ameen. Waaqayyo quxisuu fuudhee angafa gochuun sababa beekuuf. Waaqayyo nama xinnaa fuudhee nama guddaa gochuun sababii beekuuf. Waaqayyo nama boodarra jiru fuudhee fuuldura kaa'u sababii beekuuf. Waaqayyo angafa si godha ee. Angafa jireenyaa si godha. Angafa manaa si godha. Angafa biyyaa si godha. Angafa taata. Angafa tajaajilaa si godha. Ameen, ameen, ameen. Angafa taata. Ameen, ameen. Galanni Waaqayyo haa ta'u. Angafummaa, hafuura angafummaadhaan gara kee dhufa. Hafuura angafummaadhaan gara kee dhufa. Waaqayyo gaafa gadii baate dhufa. Hafuura angafummaa. Yaaqoobiin innaa fudhatte ilaaltanii, Yaaqoobii Eesawuudha angafisaa. Angafisaa Eesawu. Garuu gaafa Waaqayyo Yaaqoobiin barbaadu, Yaaqoobii isa quxisuu sana fuudhee angafa godhe Waaqa. Haleluuyaa. Yaaqoobii isa quxisuu sana fuudhee angafa godhe. Macaafni Qulqulluun gaafa waa'ee Yaaqoobii fi Eesawu dubbatu, "Eesawu nan jibbe, Yaaqoobiin immoo nan jaalladhe." Kun karoora Waaqayyooti. Eesawu nan jibbee, Yaaqoobiin immoo nan jaalladhe. Akkamittiin nama jibba, akkamittiin nama jaallata, nama garaa gara baasaa innaa jettanii fi Waaqayyo akeeka isaaf nama garaa gara baasa. Akeeka isaaf, yaada isaaf, hojii isaaf. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Kanaaf hangafa godhe Yaaqoobi hangafa. Kana duwwaa irratti miti, mana Laabaa gaafa dhaqe, Yaaqoobi mana Laabaa gaafa dhaqe, hangafummaa sana fudhatee dhaqe. Gaafa dhaqee waggaa 21 mana Laabaa keessa dhaqee tashkarakkaree tashkarakkaree gaafa jedhu maal ittiin jedhe Waaqayyo? "Amma si ga'eeraatii ba'ii" ittiin jedhe. Haleluuyaa. Hin ba'e, Macaafni Qulqulluu. Hin ba'e. Qabeenyaa jiru hundumaa guurratee ba'eedha. Gaafa dhaqee bishaan Yaaboq bira ga'u, Waaqayyo maal ittiin jedhaa? Nama ta'etu dhufee wallaansoo qabe, nama Waaqayyo tokkotu dhufee wallaansoo qabe. Wallaansoo qabe. Nama Waaqayyotti wallaansoo qabe. Wallaansoo gaafa ol qabu, "ከዛሬ ጀምሮ አንተ ያዕቆብ አይደለም እስራኤል ነህ፣ እግዚአብሔርንና ሰውን ታግለህ አሸንፈሃልና።" ሃሌሉያ። Wallaansoo qabdee mooteen sababii ta'eef atarraa kaaftee Israa'el maleessaanii Waaqayyo miti ittiin jedhe. Hangafummaa, maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifama. Warri Waaqayyo wajjiniitiin deddeebi'aa jirtan, jireenyi keessan Waaqayyo wajjin ta'ee halkaniif guyyaa dadhabaa jirtan, rakkachaa jirtan, hangafummaan isin eegaa jira. Hangafummaan isin eegaa jira. Mana keessaniif hangafummaa, jireenya keessaniif hangafummaa, tajaajila tajaajiltaniif hangafummaa, mana Waaqayyoo keessatti hangafummaa, karaa deemta irratti hangafummaa, hangafummaan isin eega'ee. Haleluuyaa. Kana sirriitti jala muradhaa. Hangafummaan isin eega. Namoota akkasii hangafummaan isin eega. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hangafummaa guddaatti isin eega. ክብር ለኢየሱስ ይሁን። በእግዚአብሔር አጀንዳ ውስጥ እየተመላለሳችሁ፣ ከእግዚአብሔር ጋር እየተንቀሳቀሳችሁ፣ ከእግዚአብሔር ጋር እየኖራችሁ፣ ሃሌሉያ፣ በኩር ይሆንላችኋል። ታላቅነት ይሆንላችኋል። Ameen, ameen. Ati yoo akka goote, seera keessa deebii boqonnaa 28 keessatti, yoo akkas akkas gootee jedha. Ati mataa malee eegeen taatu. Yoo akkas goote, yoo akkas goote, yoo akkas goote dheetu, ati mataa malee eegeen taatu. Mataa taata. Galanni Waaqayyo faata. Mataa taata, eegeen taatu. Namoonni waan gaarii hojjettanii eegeen taatan. Waan gaarii otoo hojjettanii, waan gaarii manni keessan keessa, jireenya keessan keessatti, karaa keessan irratti, adeemsa keessan keessatti waan gaarii otoo hojjettanii mataa malee eegeen taatan. Kana jala muradhaatii darbaa, galanni Gooftaa baata. Inni gara biraan, namoonni gaafa isaan gatiin isaanii tilmaamamuuf yookaas kennamuuf, inni lammaffaaf inni dhumaadha. Namootatti kutanii darban ta'u. Namoota waa isaanii qaban. Namoota haalaan hin qaban. ጥሶ የሚሄዱ፣ የሚያልፉ ይሆናል። Namoota wanti mandaraa isaanii qabu. Wanti ganda keessa jiru isaanii qabu. Waan biyya keessa jiru isaanii qabu. Kutanii darbu. Maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifamu. Wanti mandaree oduun mandareedhaan qabdee dhaabdu. Qabdee dhaabdu. Bakka kutanii darbu. Rakkina kutanii darbu, lola kutanii darbu, hamee kutanii darbu, sodaa kutanii darbu, yaaddoo adda addaa kutanii darbu, kutanii namoota darban. Kutanii namoota darbu. Kutanii namoota darbu. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Waaqayyo nama akkasii sinaa godhu. Namoonni tokko tokko oduuma mandaraa qabamanii hafu teellaatti. Oduu mandaraatiin bu'u. Hin bu'u, iddoo isaa itti bu'an hin beekamu. Eessa dhaqxe abalu gaafa jedhan hin jirtu, lafa isheen buute hin beekamu. Eessa dhaqxe abalu gaafa jedhan bu'eera, sokkeera. Kallattiin irra ba'e hin beekamu. Wanta ta'e hin qabame, wanta ta'e hin butame, oduu tokko dhaga'e, waa jedhame, wanti hin jedhame. Orri waa isiniin jedhamee dhaabachaa jirta yoo jiraattan dogoggortaniittu. Darbaa deemaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Oduun nama hin dhaabu mana Waaqayyoo keessatti. Oduun jecha adda addaa, hameen adda addaa isin hin dhaabin. Ameen, ameen, ameen. Ameen, ameen, ameen. Maqaa hameen tokko ittiin jedhamee hin naan dur sookin. Durbee baqaa gudee ba'e. Nama akkasii silumayyuu wayiifa deema malee isaatii isa nama deemuu adeema miti. Waan biraa adeema. Kanaafiti olollumti adda addaa gaafa isheen dhuftu sokka. Namni gatiin kaffalamuufii malu kutee darba. Ameen. Kutee darba. Haaleluuya. Waan manaadhaa jireenyi manaadhaan dhaabu. Jireenyi manaadhaa rakkisaadha, ulfaataadha beeku. Garuu dhaabuu hin danda'u. Dhaabuu hin danda'u. Alaa qome. Shiroo barbareen hin dhaabu. Rakkinni adda addaa mana keessaadhaa hin dhaabu. Haalichi akkuma jirutti ta'ee darbee deema namichi. Darbitee deemti. Bakka ሁኔታው እያለ እንንቀሳቀሳለን። ሁኔታው እያለ እንሄዳለን። አልፈን እንሄዳለን። አለ ሁኔታው አለ። ሁኔታው ከባድ ነው። በጣም እንዳንንቀሳቀስ የሚያደርገን ነገር ነው። ነገር ግን አልፈን እንሄዳለን። Darbinee deemna. Maqaa Yesuusiin. Meesa bukkee keessanii harkaan qabaate akkana naa jedha. Ati haalaan nama qabamtu hin ta'in jedha. Nama haalaan qabamtu miti jedha. Waaqayyo si dabarsaa, jabaadhu jedha. Eeyyee, galanni Waaqayyo haa ta'u. Nama kutee darbuudha namni gatiin tilmaamamuuf. Kutee darba. Nama akkasii. Kutee darba. Ayyaasi ድምፅ እያለ ይሄዳል። ድምፅ እያለ ይሄዳል። የሆነ የሚይዝ ነገር እያለ ጥሶ ይሄዳል። Ituma irratti ololli adda addaa saamu darbee kutee ceeran deemeera. Eessa jedhamalu darbee irratti haasa'amamuu jira. Waan baay'eetu ittiin jechamaa jira. Taappellaa meeqaa meeqatu itti laxafamaa jira. Garuu darbee deemaa jira. ይሄ ነው በቃ። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። እንጸልያለን። Kadhanna. Dhaabannee kadhanna. Gatiin koo guddaadha jedhaa fuula Waaqayyoo irratti. Gatii si biraa qaba aneedhaati. Gatii si biraa qaba aneedha. Gatiin kee Waaqayyo bira jira. Gatiin kee an harka miti. Gatiin kee obboleessa kee bira miti. Gatiin kee maatii kee harka miti. Gatiin kee fira abaluu bira miti. Gatiin kee Waaqayyo biraa. Namoonni gatii keessan tilmaammattanii jirtan, yaa Waaqayyo, gatiin koo sima biraa dhaabedha. Yaa Waaqayyo, gatiin koo sima biraa dhaabedha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.